akkam jirtu barattoota annagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa Shannaafin jedhama from Haramaya University College of Technology irraa. Egaa barattoota yeroo darbe akkuma beekamu herreega kutaa 8ffaa boqonnaa lammaffaa part 1 karaa ifaa fi salphaa ta'e waliin ilaallee turre. Akkasumas ammoo har'a kan nuti ilaallu square rootota lakkoofsota raashinaali kan jedhu waliin ilaalla karaa salphaa fi ifa ta'een. Garuu ammoo san durattuu osoo chapterii kana hin eegalin ittuyyuu baay'ee natti tola. Wanti isin hin galle, wanti gaafii isinitti ta'e, akkasumas ammoo wanti akka irra isin deebi'amu yoo jiraate commentii jalatti naaf barreessaa. Uma tokko hin sodaatinaa. Gaafii isin hin galle any question Telegram description jala isiniifan teechisa. Telegram groupii isa jalaanis galtanii na gaafachuu hin dandeessanii. Homaa wanti sodaattan tokko isin hin jiru jechuu barbaade tanani. Even it's not online course kana yoo son taane even kilaasuma keessattuu barsiisaa wajjin waggaa barsiisan isin barsiisu gaafii gaafachuu qabdani. Tarii barataan tokko kabajaa fi maal jechuu danda'a. Kan barsiisaa kabajuu fi barsiisaa sodaachuun garaagarummaa qaba. Kanaafuu barsiisaa kabajaa garuu ammoo itu barsiisaa sodaachuu maal waan biraati. Kamtu kam wayya barsiisaa sodaachuudha ammoo rakkoo keessan qabattanii taa'uu wayya. Kanaafuu barsiisaa sodaadhaa hin sodaatinaa jechuu barbaade osoo hin taane barsiisaa kabajaa. Garuu ammoo barsiisaa waan sodaattaniif gaafii gaafachuu hin dhiisinaa. Because asking a question is the one way to find solution for problem. If you ask question, you can get answer. If not, always you are within your problem. Kana jechuun yoggaa gaafattan furmaata ni argattu. Yoon gaafanne ammoo itu furmaata hin argattan jechuudha. Kanaafuu gaafatanii furmaata argachuu wayyamoo osoo hin gaafanne rakkoo wajjin taa'uu wayya barattoota. Kanaafuu please everywhere iddoo deemtan kamittuu wanta isin hin galle barsiisa specially academic keessan irratti gaafii gaafachuu tasumallee taatanii isin waan isiniif hin galle. Tarii oduu isinitti baay'isaa ta'uun jira natti fakkaate. Anyways wanti isin jechuu barbaadu gaafii gaafadha. Telegram description Telegramii jala Telegram groupii description jala isiniifan teechisa. Achi jalaanis galtanii na gaafachuu hin dandeessanii. Gaafii isin hojjedhullee yoo jiraate akkasumas ammoo itu commentii jalattis kana hojjedhu jechuun is your free will. Akka barbaaddanitti na gaafadhaan isin jechuu barbaada. Kallattumaan gara barumsa keenya. Lama qabxii tokko qabxii sadii square rootota lakkoofsota raashinaali jedha. Square rootota lakkoofsa raashinaali. Egaa barattoota waan xiqqoo isin yaadachiisu mee waa'ee dhuma lakkoofsa raashinaali irra deddeebi'ee baay'een isinitti meetoo jira. Kana jechuun yuunivarsiitii keessattis waan barachaa jirruuf waan biraatiif miti. Akkasumatti isin wajjin waan deemuuf. Kanaafuu part 1 jalatti akkamitti akka lakkoofsota raashinaali square goonu lakkoofsota raashinaali square goonuu laallee turre. Ammoo asitti kan waliin ilaallu lakkoofsota raashinaali ruutii jala galchuu akkasumas ammoo ruutii jala baasuu kan waliin ilaallu ta'a. Barumsa darbe keessatti akkaataa lakkoofsi tokko ofii isaatiin baay'atee square taasisu barattee jirta. Egaa barattoota akkuma yeroo darbe akkuma ilaallettu lakkoofsi tokko yoggaa mataa ofii wajjin baay'ate square lakkoofsichaa kenna. Kanaafuu adeemsi lakkoofsa tokko mataa isaatiin baay'isanii lakkoofsa biraa argatan square waliin jenneetoo turre baratteetoo jirta. Amma immoo galagaltoo qoyyaba lakkoofsa square kan ta'e square root akkaataa kamiin akka barbaaddu barattaa'edha. Egaa barattoota paartii kana jalatti wanti ijoon isin naa beekuu qabdan tokko part 1 jalatti akkamitti lakkoofsa akka waliin square gootan beektan. Asitti ammoo itu wanti beekuu qabdanii akkamitti akka lakkoofsa tokko square root jalaa baastanii barbaaduu dandeessan naa beekuu qabdan jechuudha. Gara hiikoo adeemnu. Gocha tana eegan hiikoo tana isiniif ibsee boodan isiniif hojjedha. Sababni isaatis gochi isiniif galu hiikoo tana beekuu qabdan dura. Hiikoo yoo hin beekne tarii gocha soquun isinitti ulfaata. So gocha tana ilaallu. Hiikoo tana yaa ilaallu. Hiikoo lama qabxii sadii mee yaa fi xaan irra guddaa zeerotti haa ta'an jedhe. Lakkoofsi yaa jedhamu tokkoo fi lakkoofsi xaa jedhamu tokko
irra guddaa zeerooti. Zeeroo yaa ta'ani. Yoo yaan iskuweerii lakkoofsa xaa ta'e jechuunis xaa iskuweeriin qixxee ta'aa yaa jechuudha. Kana jechuun yaan iskuweerii lakkoofsa xaati jechuun lakkoofsan sirriittan isinitti argisiisa. Asitti yaada bichaa naa hubadhaa. Yaan iskuweerii lakkoofsa xaati jechuun yaan qixxee ta'aa xaa iskuweerii jechuudha. Kana jechuun yaan qixxee ta'aa xaa iskuweerii. Yoo jedha kinoo laal. Yoo yaan iskuweerii xaa ta'e. Yaan iskuweerii xaa ta'e. Kana jechuun yaan qixxee ta'aa xaa iskuweerii yoo ta'e. Kana jechuun maal jedhaa? Maal jechuudha jedhaa? Xaan iskuweer ruutii yaa jedhamti. Xaan iskuweer ruutii yaa jedhamti. Kunis mallattoon xaa qixxee ta'aa raadikaala yaa yookaan ammoo mallattoon kun raadikaala jedhama. Raadikaalii jedhama. Kanaafuu lakkoofsa na isinitti argisiisu mee amma. Xiqqoo konfiyuuzhiniin hin jira naa galaa. Garuu ammoo lakkoofsa isinitti argisiisu. Xaa tana iskuweerii tokkoffaa dura foormullaa kana naa qabadhaa. Yaan qixxee ta'aa xaa iskuweeriidha. Fakkeenya lakkoofsa isiniif haa kennu. 4 qixxee ta'aa 2 iskuweerii akka waan jechuuti. Kana jechuun jedha kinoo laal. Kun lamaan isaaniitu zeeroodhaa oli. Yoo yaan iskuweerii lakkoofsa xaa ta'e. Yaan maaliin asitti 4. Xaan maaliin 2. Lakkoofsi kun lamaan wal qixa. Kana jechuunis maal jechuudha jedhaa? Xaan iskuweerii ruutii yaa jedhama. Xaan jedhe amma xaa iskuweeriin hin jenne kana naa qabadhaa. Kanaafuu xaa jechuun maal inni? Kinoo lamaa tana. Lamaan tuni qixxee ta'aa iskuweerii ruutii 4ti. Yaadha ka 4 kinoo. Kunoo tuni yaadha ka 4 iskuweer ruutii yaa jedhama jechuun iskuweer ruutii 4 jechuudha. Kanaafuu 2 qixxee ta'aa 2 4 yoo ruutii jalaa ba'u yeroo mara 2 kanaafuu 2 qixxee ta'aa 2 ta'a jechuudha. Konseptiin as jirtu tana qofa lakkoofsan isinitti argisiisuu yaaleen jira. Isinillee sirriitti irra deddeebi'aa hiikoo hubadhaa. Yoo hiikoo hin hubanne homaa lakkoofsa bichaa olii gadi oofuun hin ulfaata herreega keessatti. Kanaafuu lakkoofsa bichaa osoo hin taane hiikoo isaa diifiniishinii sirriitti diippilii hubachuu qabdanii. Kanaafuu gadi fageenyaan atteenshinii kennitanii fi ilaaluu qabdanii jechuudha. Innaa osoo gara biraa hin dabarin wanti asitti isin qabsiisuu barbaadu tokkos raadikaalli xaan qixxee ta'aa naaf qabadhaa akkuma oopshiniitti asirra hin jiru. Garuu immoo isiif fayyada. Xaa tokko jala lammaffaadhaaf wal qixa. Tan akkasitti naa qabadhaatuma irra dabaraa. Itti aansuudhaan ammoo gocha tana haa ilaallume. Hirmaattota 100 keessaa hirmaatan mataa isaatiin baay'atee 100 kennu kamii jedha. Egaa barattoota hiramtoota 100 keessaa hirmaatan mataa isaatiin baay'atee 100 kennu kamiinni jedha. Kana salphaadhumatti argachuu barbaaddan lakkoofsi xaa wayii qixxee ta'aa 100 nuuf kenna. Lakkoofsi sun kamiinni? Lakkoofsa yoo argachuu barbaaddan kallattumaan raadikaalii keessa galchuu ni dandeessu. Lakkoofsi wayii baay'atee kana jechuun irra deebi'ee isinitti argisiisu. Lakkoofsi mataa ofiitiin baay'atee 100 kenna jechuun lakkoofsi xaa iskuweerii jedhamu wayii lakkoofsi xaa iskuweerii jedhamu wayii yoo walitti baay'ate 100 kennaa jedha. Lakkoofsi sun kaminni isiniin jedha. Egaa barattoota lakkoofsa sassoqachuu yoo barbaaddan kallattumaan raadikaala jala galchattanii kanaafuu lakkoofsa kana raadikaala jalaa waggaa baafattan xaa iskuweerii yoggaa raadikaala jalaa baatu xaa taate tobaati. Akkasumas ammoo 100 raadikaala jechuun 10 baay'isuu 10 raadikaala keessatti jechuudha. 10 baay'isuu 10 raadikaala keessatti. Kan ammoo akkamitti barreessuu ni dandeessu? 10 iskuweerii jechuudha.
waa tokko naa qabadhaa. Duratti hiikoon duratti isinii kenne tokko ni jirti. Hiikoon sunis maal jetti? Raadikaala xaa jechuun xaa tokko jala lammaffaadha. Xaan sun taminni amma 10. Kanaafuu akkamitti akka 10 dhufuun tarii deebiin isaa 10 ta'a deemee garuu ammoo akkamitti akka 10 iskuweeriin 10 taatan isinitti argisiisa. Kanaafuu raadikaala 10 iskuweerii jechuun qixxee ta'a meeqa? 10 iskuweerii baay'isuu tokko jala lammaffaa jechuudha. Kuni qixxee ta'a 10 tana tokkoon baay'isaayi 10 paaworii 2 irra lammaffaa 2 yoo hirtan tokko 10 paaworii tokko jechuun ammoo 10 jechuudha. Kanaafuu lakkoofsichi sun kami meeqa? 10 mataa ofiitii yoo baay'ate 100 nuuf kenna. Akkasumas ammoo qotee bulaan tokko lafa iskuweerii bal'inni isaa 10,000 meetira iskuweerii ta'e qaba. Yoo qabaate dheerinni lafa kanaa hammam ta'a jedha. Lafichi iskuweeriidha. Barattoota kutaa 8 isin iskuweeriin dheerinni isaa iskuweerii jechuun amma qotee bulaan tokko obbo Boonan lafa iskuweeriin bal'inni isaa 100 ta'e qaba. Kanaafuu bal'inni isaa 100 10,000. Kanaafuu dheerinni lafa kanaa hammam ta'a jedha. Dheerinni tokkoon laficha kanaa. Dheerinni kanaa dheerinni lafa kanaa argachuu barbaaddan iskuweerii xaa iskuweeriin kanaafuu bal'ina isaa yoo argattan xaa iskuweerii gootanii xaa iskuweeriin qixxee ta'a 10,000. Kanaafuu kana raadikaala keessa galchitan kallattumaan. Kanaafuu xaan keenya qixxee ta'a 100 isinii dhufaa jechuudha. Kanaafuu dheerinni lafa obbo Tolaa meeqa? 100 jechuudha. Bal'inni isaa hoo? Bal'inni isaa meeqa barattoota? Bal'inni isaa meeqa? 10,000 ta'a jechuudha. Tan akkasitti naa qabadhaa. Mee aan irra guddaa yookaan walqixa lakkoofsa 0 wayiiti. Irra guddaa yookaan walqixa 0ti. Adeemsi lakkoofsa tokko mataa isaatiin baay'isanii lakkoofsa biroo argachuu maal waliin jenne? Iskuweeriingi jedhama. Akkasumas immoo adeemsi lakkoofsa iskuweerii tokko ruutii jala galchan iskuweer ruutii jedhama. Yookaan ammoo adeemsi lakkoofsa masaa isaatiin baay'ate wayii gara mataa isaatti gara duubatti deebisan sun iskuweer ruutii jedhama. Kanaafuu as jalatti kana hubattanii jechuudha. Kanaafuu barattoota yoo hiikoo ishii sirriitti hubattanii lakkoofsa kanniin soquun badaas isinitti ulfaatanatti fakkaatu. 100 raadikaala keessaa yoo ba'u 10. Akkasumas ammoo 16 jechuun 4 baay'isuu 4ti. Under root of x squaring gizee maraa meeqa isinii jira? Yeroo mara osoo hin taane yeroo maraa miti. Garuu under root of x qixxee tana naaf qabadhaa kunoo tokko irra lammaffaati. Kana jechuun under root of 4 squaring qixxee ta'a under root of 4 times 4ti. Kanaafuu iddoo tana 4 square over 2 dha taati foormulaan isitti argisen tana lamaa yoo liibaddu 4 taate jechuudha gatiin teenya. Kanaafuu 16 under root keessaa yoo ba'u meeqa? 4 ta'a jechuudha. 0.25 ammoo 0.5 ruutii keessa yoo ba'u 0.5 baay'isuu 0.5 meeqa ta'a? 0.25 isiniif kennuusaa cheekii godhaayi. Itti aansuudhaan ammallee waa'ee dhuma lakkoofsa raashinaalii ilaalaa jirra. Lakkoofsi kun lakkoofsa raashinaaliiti. Lakkoofsa kana akkamitti arganna yoo jettan kallattumaan kana kan gubbaatis 81 iskuweerii isaatti soqxani 81 9 baay'isuu 9ti. Kan dhibbaatis 10 baay'isuu 10ti. Iskuweerii keessa jira. Kuni qixxee ta'a 9 iskuweerii irra 10 iskuweerii baay'isuu tokko lammaffaa jechuu hin dandeessani. Lamaaf oolti. Kanaafuu kuni meeqa dhufaa? 9 jala
kurnaffaa isiniif dhufaa jechuudha. Sirriitti isiniif galaa jira jedheen abdii qaba. Yoo isiniin galle illee akkuman isiniin jedheeyyuu koomentiidhaan akkasumas ammoo guruppii keessa galtanii dubbisuu hin dandeessanii jechuudha. Kan itti aanu ammoo gatiin square rootii negatiivii hin ta'u. Yeroo maraa wanti beekuu qabdan gatiin square rootii tokko negatiivii ta'uu hin danda'u. Negatiiva 25 rootii keessaa negatiiva 5tu kenne tasuma jechuu hin danda'an. Sababni isaatis negatiiva 5 baay'isuu negatiiva 5 25 malee negatiiva 25 ta'uu hin danda'u. Kanaaf qabadhaa. Kanaafuu asitti gatiin square root yeroo maraa it is free from negative akka ta'e naa qabadhaa. Itti aansuudhaan egaa barattoota ruutii lakkoofsaa garaagaraatiin soquu dandeenya. Fakkeenyaaf hirmaattota qoftiitiin diddiriirsuun kanneen armaan gadii barbaadii nuun jedha. Isa hojjetame irratti isin haa himu yookaan ammoo ibsa isiniif haa godhu. 125 kana kallattumaan gadi baastanii ruutii keessaa 3 firtanii hirmaataa qoftii isaatiin diddiriirsuuf meeqa 75 ammas 75 3 firtu 25 25 kanas 5 foortan 5 gaa jechuudha. Kanaafuu square isaa yoo soquu barbaaddan maal gootanii yookaan ammoo 3 square baay'isuu 5 square'iti. Kana gad dalgee walitti baay'istanii jechuudha. Kanaafuu kun meeqa ta'a? 3 baay'isuu 5 the whole square'idha. Kanaafuu lakkoofsi square ta'ee lakkoofsa kana nuuf kenne meeqa? Kaminni? Lakkoofsa kami barattoota? 5 baay'isuu 3 kana. 3 baay'isuu 5 baay'isuu 3 baay'isuu 5ti jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi sun meeqa? 15. Kanaafuu 15 yoggaa waliin baay'isne 225 akka nuuf kennu beekuu qabdanii jechuudha. Akkasumas ammoo kan 400 soqaa jechaatoo jira. 400 kana yaa soqnu moo hin soqxani? Na deebisaa barattoota. Yoggaa soqi jettan isiniif as soqaa, yoo hin soqin jettan ni rakkoo hin qabu yoo isiniin galle. Garuu ammoo karuma wal fakkaataa fayyadamtan. Karaa wal fakkaataa fayyadamtanii haa soqnu ishii namni lama haa soqnu eegattanii haa soqnu ishii rakkoo hin qabu. Garuu 400 kana kallattumaan gadi baastanii akkuma jenne meeqa firtanii 2 firaamee 200 ammas 2 firaayi 100 akkasumatti akkasitti akka waan as dabarreetti yaadaayi 2 firaayi 100 tana 50 2 firaayi 25 tanas 2 firaayi hin hiramtu. Kanaafuu 5 firuu qabna. 5 firaayi 5. Kanaafuu kanneen kallattumaan akkasitti walitti baay'isaa. Kunoo kanneen meeqa taare? Deebiin meeqa ta'a? 2 paaworii 4 baay'isuu 5 paaworii 2ffaati. Yoggaa akkatti argattani paaworii isaanii wal fakkeessachuu danda'uu qabdanii. Akkamitti wal fakkeeffanna yoo naan jettan ammoo tana gara paaworii 2tti jijjiirtan 4 tana. Kana jechuun 2 paaworii 2 baay'isuu 2tiin wal qixaa baay'isuu 5 paaworii 2ti. So 2 paaworii 2 asitti 4 isinii taati. 4 paaworii 2 baay'isuu 5 paaworii 2ti jechuudha. Kanaafuu asitti meeqa argattanii? 20. 20 square jechuun 400 jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi square ta'ee 400 nuuf kenne kaminni barattoota? 20 jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo square rootota lakkoofsota armaan gadii barbaade jedha. Kanaafuu asitti deebii isinii haa deebisu. Garuu ammoo yoo isinii clear hin taane irran isinii deebi'ee hojjedha. Garuu ammoo deebii naaf qabadhaa. Kun asitti 23. Kana jechuun ruutii 529 tun qixxee ta'a under root of 23 baay'isuu 23ti. Kanaafuu 23 baay'isuu 23 yoo ruutii keessa baatu 23
mataa ishii taatee baate jechuudha. Kanaafuu deebiin ishii 23. 625 illee meeqa ta'a? Meeqa ta'a barattoota? 625 ruutii keessa galfattu. Akkasumas ammoo 625 jechuun immoo 25 baay'isuu meeqati? 25ti. Kanaafuu kana jechuun meeqayyuu? 25 tokko lammaffaa baay'isuu 25 iskuweerii baay'isuu tokko lammaffaati yoo barbaaddan, kanaaf kan waliin ajjeestanii 25 jechuu ni dandeessu jechuudha. This is one way. Gaafii caadhaaf ammoo ruutii jalatti 0.0064 kan nuuf kennu meeqa? 0.8. 0.08. Kanaafis akkasitti soquu hin dandeechanii jechuudha. Seemee kan itti aanu kanaafillee gaafii tokko isin hojjedhu lamaan kana keessaa. Sababni isaatis baay'ee salphaadha. Hintii isin haa kennu. Barataan hintii barbaada. Barataan wanti inni barbaadu hintiidha yookaan ammoo karaarra bu'uu barbaada. Karaarra bu'ee xaarii ofiitiin deema, waan hin galle hin gaafataa fi waan hunda barsiisarraa ekspeektii godhuu hin qabdanii. Even kilaasii keessattuu garuu ammoo waan isin hin galle gaafachuu qabdanii jechuudha. Fakkeenyaaf gaafii tana isin hojjedhu. Gaafii tana yoo isin hojjedhu 81 tana kallattumaa yoo barbaaddan hin didiriirsitanii, yoo barbaaduu baattan immoo 9 iskuweerii yoo barbaaddan hirmaataa qoftiitiin didiriirsa waan nuun jedheef waa didiriirsinu. 81 meeqa firtanii? Meeqa firru barattoota? Meeqaaf yoo hirre meeqa nuuf kenna? 3 yaa hirru? Hirruu 3 haa hirru. 3 meeqa? 81 3 27. 27 3 meeqa? 9. Akkasumas ammoo akkasumatti naa darbaa iddoo waan na ga'uu dide. 9 3 ammoo 3. Kana jechuun qixxee ta'a meeqa? 3 paaworii meeqa? 3 paaworii 4ti. Kanaafuu 81 tana didiriirsinee meeqa arganne? 3 paaworii 4ti. Naa qabadhaa tana. Kan dhibbaatillee 100 meeqan? 2. dhibbaa 2 meeqa? 100 50. 50 2 25. 25 2 meeqa? Dafaa ka hin deemu. 5 nu dhufaa jechuudha. Kanaafuu meeqa? 1 2 3. Kana jechuun ammoo meeqa? 2 paaworii 2 baay'isuu 5 paaworii 2ti. Kanaafuu meeqa arganne? 3 paaworii 4 baay'isuu 2 paaworii 2 baay'isuu 5 paaworii 2ti. Maalan isiniin jedhe asitti? Tun asitti 4. Tanniin wal fakkeeffachuu qabna. Akkamitti wal fakkeeffannaa? Al tokko nan haqa kanniini. Akkamitti wal fakkeeffannaa? 3 paaworii 2 paaworii gubbaarra 2 jechuun hin dandeessanii baay'isuu meeqati? 2 paaworii 2 baay'isuu 5 paaworii 2ti. Kun ammoo qixxee ta'a 9 iskuweerii baay'isuu 5 iskuweerii baay'isuu 2 iskuweerii jechuun hin dandeessu. Numaatar kan ammoo bakka tokkotti baay'istanii 9 baay'isuu 2 baay'isuu 5 the whole square jettanii lakkoofsa as keessatti argattan sun deebii keenya jechuudha. Lakkoofsa as keessatti argattan sun meeqa? 10 baay'isuu 90 jechuudha. Deebiin keenya bifa kanaan hundumaafuu bifa kanaan soquu ni dandeessu jechuudha. Itti aansuun ammoo gaafii sadaffaa ilaallu kanneen armaan gadii barbaadi jedha. Kanaafuu lakkoofsa kantu baay'atee 49 nuuf kenna jettanii yaaduu qabdan. Lakkoofsi sun meeqa? 0.7 the whole squareidha. Kanaafuu lakkoofsi sun meeqa? 0.7 ruutii keessatti jechuudha kun. Itti aansuun ammallee
0.0081 jechuun ammoo 0.09 under root keessatti square jechuudha. Kun immoo 0.09 jettanii too deebisuu ni dandeessu. Anitti aanu ammoo the next one is 0.64 under root keessatti kana jechuun 0.8 the same way kunillee 0.7 irra 25 jechuun ammoo 5 baati root keessa automatically akkasitti deebisuu ni dandeessu jechuudha. Egaa barattoota har'aaf akkana fakkaata barumsi keenya. Yeroo itti part 3 irratti gabatee square root fi gabateewwan square root calculator saayintifikaa fayyadamuun square root lakkoofsota barbaadu kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Har'aaf waa'ee square root akkamitti akka lakkoofsa square root keessaa akkamitti akka baasan akkamitti akka square root lakkoofsaa barbaadan isiniif gala jedheen abdii qaba. Yoo isiniin galle illee akkuma isiniin jedhe gootanii egaa har'aaf nu ga'a. Egaa barattoota haga hunaa egaa dhaggeeffattanii isinitti tole jedheen abdii qaba. Kanaafuu please subscribe, comment akkasumas ammoo barattoota beektaniif share godhuu keessan hin dagatinaa. Galatooma, jajjabaadhaa, nagaan tura.